Hin dhaga'amu warri Ameerikaan dhaga'amu jechaa jirtu. Jirtu! Jirtu! Ijoolleen Gojjam jirtu! Gojjam Matakkal jirtu! Ijoolleen Raayyaa jirtu! Raayyaa Raayituu jirtu! Ijoolleen Walloo jirtu! Walloo Kamisee jirtu! Ijoolleen Wallaggaa jirtu! Ijoolleen Arsii jirtu! Ijoolleen Booranaa jirtu! Ijoolleen Tuulamaa jirtu! Yaa baallee sarariitii maal yaadaa bulaniiti namni yartuun nama miiti jedhe mitiiree Artist Birraatuu Lammaa. Gurra koo amanuu dadhabee dhaabichattiin gaggabe hundi natti bitaacha'ee yaaddoodhuman martaa'ee osoon dhugin machaa'e. Yoon dhaga'es afaan koo kan biraatti danda'ee hin himu. Gochi isarratti raawwatameef dalagaansaa wal hin simu. Waan akkanaa akkamittiin dhagahan amanaa? Yoon dhaga'es akkamittiin amanaa? Jedheen of jajjabeessuuf dubbichas qeequu, hin hafne garuu dubbichis keessa koo jeequu. Dubbicha hubachuudhaaf addeeffadhee, achi siiqeen kan biraarraas odeeffadhe. Dhugummaasaa mirkaneeffannaan dubbii sanas hadheeffadhee, guyyaan dukkana natti ta'ee, sadi taa'ee shan ol ka'ee, harka tokkoon rifeensa mataa koo cirachaa, gurra koo isa hamtuu dhaga'e sana abaarachaa, akka isa maraateetti harka koo hargufachaa, waan deebisu natti fakkaatee fiigee karaatti bahu, namni hunduu hin fiiga, hin beeku garuu bakka gahu. Xiqqaa guddaa hin jenne kaanis jaarsa biyyaa jedhee adda hin baafne hundumatuu iyya. Achi yoo mil'atan gamanaa fi gamaan dacheen guyyaa sanii cufamteetti namaan. Akka hedduminaaf ni dandeenya ture tulluus gaaras diiguu, heddumina irraa dirree lafaa guunnus hin dandeenye garuu seera uumaa diiguu. Takkaa dachii gad laalaa takkaa samii ol laallee, iyya reeboo iyyinus kan gaafannu wallaallee. Baalli firii ta'aaree hidda ta'aa jirmatu, ofii keennaa iyyina arguu hin dandeenye kan nuuf birmatu. Safuu waaqaa cabsinee fiignus bakka garaa hin geenye, guyyaa hamaa sanas abaarrus wal geenye, lubbuu goota sanaa deebisuu hin dandeenye. Hammeenna akkanaa kana silaa gurri koos hin dhagahu ijji koos waan hin argu. Hamma gaaraas natti ulfaatu goota seena qabeessa faarsuu dhiisee irra hin darbu. Lubbuu qaalii kafalaa obsaaf abdii horanna barichis akka darbu. Arreedaa gootiin jedhu akka colleetti kaatta. Erguma gaaf dhalattee galaana qabsoo daatta. Amaanaa goottan qaalii kan eebbisaafaa baatta. Hammam iyyuu sitti ulfaatee qabsoo Oromoo hin laganne, bu'aa dhuunfaa keef jettee gabroomsaadhaan saganne, hanga dachiirra jirtu amaanaa eebbisaa hin daganne. Quuqama lammii malee waan tokko hin barre hammina, ummata keef gammachuu malee hin feetu gadadoof rakkina. Goota lammiidhaaf malee faayidaa dhuunfaan eegne, leenca qananii malee diiggaaf hamminaa bu'uu hin beekne. Beekaa jireenya ofii dhiisee rakkina ummata isaa herregu, Goota waan Rabbi kenneef ummata isaaf wareegu. Gaaf tokko arguu hin feetu sirna hamaaf nama nyaataa, akka arreedaa gaafa goojeetti baatee xiiqiidhaan kaataa, geerarsaaf weedduu kee qabattee gaafa roorroo dura baata. Kan gariin garaa siree. Kan gariin garaa siree nooraan garaa diddeessa ayyooman garaa hiree ana caalu hundeessa. Gariin maalitti beekti gootatu goota leellisa. Anaan itti nan quubsu haceedhaan yoo jedhan weellisaa. Hacaaluun kudhaamadha kudhaama waadaa Usmaayyoof eebbisaa. Hacee waa'ee kee ilma namaarra darbee malkaaf tulluutu hasaasa. Artistii qofa miti ati Oromoodhaaf rasaasa. Eeyyen ati rasaasadha rasaasa gaafa roorroo gaachana ittiin dhaadannoo agartuu qarreef qeerroo. Si faarsuuf jechan dhabe jechan na jalaa dhume Hacee gaafa konsartii goota gaafa barkumee Gaafa dukkana hamaa gaafa samiin gungumee. Jirtu! Hin dhaga'amu warri Ameerikaan dhaga'amu jechaa jirtu. Jirtu! Jirtu! Dubbachuu yoon dadhabes dalagaa keen tarreessa. Irkoo gaafa rakkinaa Hacee gaafa ammarreessa. Qalama qulqulluutu galmee seenaa irratti maqaa kan kee barreessa. Gaafa rakkina lammii mul'ataan akka biiftuu birraa jedhee bira dhaabbata ormi isin darbatus nu lammiin keessan jirra. Arjaa gaafa lammiin dabaan moggaatti darbatamee jijjigsaa gaafa shirri habashootaan xaxamee tikseedha siin jedhuu tiksee gaafa seenaan hatamee. Bara baraan hooqanna madaa diinni nu dhaane eenyutti dhaamte Acee waadaa Jaagamaa Badhaanee. Waa'ee jaraa yoo haasoftu ijji kee akka rooba arfaasaatti imimmaan tarreen buusa. Eenyutti gattee deemte waadaa Usmaayyoo Muusaa. Waadaa Taaddee Birruufaa, waadaa Maammoo Muzammir, waadaa Jaatanii Alii. Eenyutti gattee deemte walumaa galattiyyuu waadaa goottan qaqqaalii. An maaliin si gaafadha hardha silaan dhageessu nuttoo dhaammachuun ooltu roorroo hedduu qolachaa bara ofii dandeessu. Hanga gaafa ati jirtu waadaan akaakayyuu kee gateettii irraa sin buune Hacee harmi haadha Oromoo harma yoomiyyuu hin guune. Foon kee haa dhabnu malee nu keessaan hin jiraatta Hacee ati hin duune. Hunduu si iyyaafata inni mogor kan Gudarii hambaa goota Oromoo sanyii Taaddee fi Agarii hambaa Nadhii Gammadaa Fiixaa Magarsaa Barii akeekkachiiftee deemte dhiisuu akka hin dandeenye seenaa dhugaa gatanii weellee keetiinis jettee siidaa dabale soore farda siidaa hatanii goota onneen barbadaa sanyii Daraaraa Kafanii ilma Guddinaa Tumsaa obboleessa Jaatanii. Galaalee tiyya farda siidaa katanii siidaa dabalee suuri. Oggalaalee tiyya ergaa nu daangeessanii barrii ture buubule. Oggalaalee tiyya waddeessi jiraa gubee. Isheen badduun du'a jedhan gaafa nurraa si foote eenyu dhaamattee deemte konsartii mo'atta goote. Isheen kaayyoo qaxalee galma yaaduuf hanqifte wanti nuuf yaadde jiraannuun eenyutti hambifte. Hacee guyyaa hamaan sun dhufee gaafa cinaachaan ciifte gaafa guyyaa konsartii waltajjii eenyuuf dhiifte. Yaa baallee sarariitii maal yaadaa bulaniiti namni yartuun nama miiti jedhe mitiiree artist Birraatuu Lammaa. Leenca sagaleen kiilolee kan jechi isaa dammaa goota onneen barbadaa gabayyoo gaafa ammaa. Wixineessee tumatee karooratti baafatee hambaa gootota Baalee Hacee yartuutu galaafate. Lubbuu bili qabaatu. Lubbuu bili qabaatuuf maafan gola naannaa. Saba koo falmee du'een Taaddasaa Birruu ta'a. Saba koo falmee du'een Waaqoo Guutuu goota. Biyya koo falmee du'een Oliiqaa Dingiltaa. Biyya koo falmee du'een Balaay Zallaqaa ta'a Zallaqaa Qilxuu ta'a. Biyya koo falmee du'een Abdiisaa Agaa ta'a. Saba koo falmee du'een Bakar Waaree koo ta'a. Saba koo falmee du'een Laggasaa Wagii ta'a. Bara hunduu jijjiiramee bara lunnuu jagnoome bara ummanni Oromoo karaa hundaan gamnoome. Yoo akka isaanii silaa mata duree godhanii jijjiiramatti ce'u goonni yoo du'e isaan qabsoon waan laafu se'u. Qarriffaan sareetiyyuu kan guddiseef hin fiigu orma ciniina malee yoo goonni ajjeefame qabsoon hin laafan se'in daran finiina malee. Argee daraara malee dhiigni gootaa lafa hin bu'u foontu yoo du'e malee kaayyoon gootaa hin du'u. Hamma fedhe jaallatamus seera uumaa waan ta'eef qabsaayaan ni kufa. Qabsaa'aan haa kufuu malee qabsoon immoo itti fuufa. Garaan haadha Oromoo bara dhufaa fi dabraa eelaa hedduu hammatu kan jedhu hin qabu erga boqattee silaa lubbuu kee haa jannatu. Du'eera seetanii hin gaddinaa firaa Haceen yoomuun du'u kumaatama jira. Guyyuma tokkoofillee sobaaf ololaan duulee hin barbaanneeyyu bu'aa Haceen goota waan ta'eef goonni tokkuma du'a. Warri booyaniif luyna waan irraa haftu se'ee gola keessa naanna'aa irra deddeebiin du'a sanuu du'a qaana'aa. Warri garaaf jedhanii olola oofan seenaa kijibaa dhaala Seenaa saba qulqulluu bukoo ormaatiin faala. Beeki isaan kun du'aniiru, reeffa aceetu caala. Bu'aaf taayitaaf jedhanii warri laga ormaa bu'an, isaan akkanaa kana warri dhaabicha du'an. Waa'ee sakaalama kee dubbachuuf guyyaa dhugaatti eegna. Tiisisa godaannisa nyaatu kaleessas har'as beekna. Hanga lubbuudhaan jirru daandii dhugaa akeekna.